الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ربي كين فارفتشودان إيقلا إسا tokkoomsin. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garbicha Rabbii ta'uu isaanii, ergamaa Rabbii ta'uu isaanii ni amanna. Rahmanni Rabbiitii fi nageenyi isaaniif, aalii isaaniif, sahaabota isaanii, nama karaa isaanii qabatee sunnaa isaanii hordofe hundarrattuu haa jiraatu. Xinaansuudhaan gorsi hadhaa Rabbiin kadhaa. Rabbiin kadhachuun darajaa guddoo qaba. Fadlii guddaa qaba. Khayrii danuu harkisa. Kanaafuu Rabbiin kadhachuun, seera isaa guutanii kadhachuun bu'aa guddaa qaba waan ta'eef, hundi namaa'uu Rabbiin kadhaatti akka deebi'u, tokkoon tokkoon keenyaan, ummataan, hawaasaan Rabbiin kadhaatti akka deebinu kana wal yaadachiisuu ta'a insha Allahu ta'ala. Bu'aan du'aa irraa argamee seenaa keessatti beekamu maal maaltu jira kan jedhulleen, akka du'aa'iin bu'aa qabu kan agarsiisu afaarota faanuuwwan adda addaa wanni irratti wal yaadachiisnu ni jiraata. Nama waan dhaggeeffateen fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Ummata Islaam, dura kan ofitti dhaamnuu fi isinitti dhaamnu, nama hundaaf, ilmoo namaatiif, nama lafarra jiru wanni dhaamnu Rabbuma sodaachuu. Rabbiin sodaachuun bu'aa guddaa namaaf qaba. Duniyaa irrattis akhiraa keessattis bu'aa guddaa kan namaa qabu Rabbuma sodaatanii argamu. Ajaja Rabbii kabaju, waan Rabbii dhowwe dhiisuu, Nabiyyi Muhammad hordofu sallallahu alayhi wa sallam. Kun waan bu'aa nuu qabu keessaa isa jabaadha. Kanaafuu Rabbi bakka danuutti akka isa sodaannu nu ammaree jira. Nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akka Rabbii sodaannu nu ammaranii jiru. Kanaaf sodaa Rabbii irratti jabaadhaa isa jedhu dhaamsa duraatiin nu kun. Egaa waa'ee du'aa'iitti yoo gallee haasofnu, ummata Islaam, Rabbiin keenya awwala duraa wanni beekuu qabnu waan khayrii adda addaa karaa godhee jira. Garatti milkaa'inatti qaqqabnu, garatti haajaa keenyatti dhaqqabnu, waan nu yaaddesse keessaa karatti hin baanu, waan danuu isaa sarara nu zaraga'ee jira. Masmara nuu tolchee jira. Masmara sana keessaa jabaan wanti Rabbiin biyya lafaa kanarratti nu qanansiise, wanni Rabbi nuu ta'e, akka isa kadhannu karaa nuu godhee, karaa godhuu duwwaa miti, akka isa kadhannu nu ammare. Nu ammare, amriidhuma isaa jira. Na kadhaa jedhee amrii isaa nutti dabarse Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Nu amma haajaa keenyatti qaqqabachuuf, rakkoo sodaannu tokko jalaa najaa ba'uuf, giidoo keenyaaf, mala keenyaaf, dandeettii keenyaan itti ga'uu hin dandeenyu. Aqlii keenya duwwaadhaanis sirreeffannee kanatti irra nuu tola, kanatti nuun toluu beekuu hin dandeenyu. Kanaaf Rabbiin kadhaatti deebi'anii immoo ala haajaa ofii sirriitti itti himatan, rakkoo sodaatan irraa alatti baqatan, wanni akka kanaa nu'ifis xumaaniinaa kennu, aargalfii kennu hin jiru. Yoo du'aa'ichi taqabbalames haajaan bahe. Utuma taqabbaluu dhabee immoo tursiise waa wayituun nu jijjiiruuf ta'a. Yookaan rakkoo biraatti nurraa deebisuuf ta'a. Duwwaatti nafu. Yookaan immoo Rabbuma qabna jennee kadhachuun keenya, harka jala qabachuun keenya, khushuu'ni keenya mataan isaa ibaadaadha, kaffaltii irratti nu kaffala. Nama isa kadhatu Rabbi nu haa taasisu. Egaa ummata Islaam, du'aa'iin yanfa'u mimmaa nazala wa mimmaa lam yanzil. Du'aa'iin waan gadi bu'ee jiru, balaa gadi bu'ee jirus yaa Rabbi nurraa kaasi jennaan namaa kaasa. Waan gadi hin bu'inis siichi bu'uu deemu Rabbi nurraa ittisi jennaan ta'a du'aa'iin. Isa bu'ee jiruufis isa siichi bu'uufis du'aa'iin bu'aa guddaa ilma namaatiif qaba. Nama isa kadhatee argatu Rabbi nu haa taasisu. Addu'aa aduwwul balaa jedhan. Du'aa'iin balaadhaaf diinni du'aa'iidha. Gaafa balaa wayii dhufe, rakkoo wayii dhufe, yaaddoo wayii dhufe, ala nama waa nama mudate, ala Rabbiin itti kadhatanii balaan sun gara lixu wallaaleera. Yookaan ka'u yookaan deemu, maaliif jennaan Rabbii isa fidetti matamaara waan ta'eef Rabbiin jala darbee waan miidhuu hin danda'u. Yaa Rabbi, balaa nurraa deebisi. Rakkoo hundaa'uu yaa Rabbi nurraa deebisi. Kanaafuu du'aa'ii kana hin jaallataaf Rabbiin mootu nu ammare. Hin jaallata, kadhatamuu kana hin jaallata. Khalqiidhaa wajjiniin wanti jiru maal inni? Utuu kaatanii khalqii itti deebitanii khalqii kadhattanii, rakkoo keessan ammas itti himattanii, boris itti himattanii, sin jalaa baqata namni. Fuula isinitti jijjiira. Mana cufachuun hin mala. Hin jiru jedhaa jedhee himuun ni mala. Akkasi beekaa ilmi namaa. Rabbiin immoo maana kadhachuu dhiiftee nutti dallana. Maanan kadhanne yoo namni isa kadhate hin jaallata Rabbi. Garbichi koo miskiinni koo inuma na kadhate mitii rakkataan. Harka isaa maal jedheen duwwaa deebisa jedhe. Rabbi haajaa keenya haa baasu. Mee waan Rabbi jedhe nu amma ilaala. Waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum. Waqaala rabbukum, gooftaan keessan inni isin khalaqe, inni isin razaqaa jiru, inni isin jiraachisaa jiru, inni isin jaalatu sun akkana jedhe. Rabbichi maal jedhe? Ud'uunii, na kadhaa. Na kadhaa, na abbadaa. Du'aa'a ibaada wa du'aa'a mas'ala jedhan, du'aa'iin lamatti baha. Du'aa'i ibaadaa jechuun isa isaa ajajamuu, isa isaa gabroomuu, isa isa qofaa bitamuu kanatti nu ammareera Rabbi. Tokko. Du'aa'ii mas'ala, rakkoo ofii itti himachuu, haajaa ofii itti himachuu, waan sodaatan itti baqachuu. Naa birmadhu jechuu kana namarraa jaallata Rabbiin. Yoo garbicha isatti deebi'ee isa kadhatte, garbicha sana jaallateera Rabbi. Kanaafu amrii isaa dabarse, kunoo na kadhaa jedhe Rabbiin kan keessan. Rabbii keessan inni jedhee ittiin jalqabe iyyuu namatti tola. Rabbuma keenya moo isuma nu khallaqe, isuma nu razzaqe, isuma nu jiraachisaa jiru, isuma nu amma qilleensa isaa fudhataa jiru kana, qilleensa inni nuu kenne, rizqii inni nuu kenne nyaannee dhufne, fayyaa inni nuu kenne hin deemne dhufne, ija inni nuu kenne hin laalaa jirra. Yaa Allah! Yaa Allah! Lakkaa'amee numaa wanni inni nuu ta'e. Isinii gala? Harka inni nuu kenneen qabataa jirra. Aqlii inni nuu kenneen yaadaa jirra. Yaa Allah! Mee hubattanii ilaaltanii? Rabbii isa kana isin qanansiise, Rabbii isa isin khalaqee isin ni'maa kana isinii kennee asiin isin gahetu akkana isiniin jedhe. Himadhaa ammas rakkoo keessan jedhe. Waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum. Warra immoo kadhaarraa kooran, kadhaarraa faatiyahan immoo in jibbe Rabbi. Maal jedhe? Nan gubayuu jedhe, jahannaman galcha jedhe kunoo. Inna alladhiina yastakbiruuna an ibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Namoonni ana abbaduu irraa, na kadhachuu irraa warreen kooran maalan godhe? Jahannama galu xiqqaatanii jedha. Jahannama seenu jedha, xinnaatanii fokkisanii kana abidda seenu jedha. Nama fokkisu Rabbi nun taasisin. Kanarraa warri isa kadhatu, warri isa abbadu, warri Rabbi an si malee hin qabuu kana beeku hin salphatu jechuudha. Isin galaa jira miti? Namni salphatu, namni xiqqaatee azaaba galu, nama isa kadhachuu dide gaafa ta'u, inni isa qofa kadhatu, inni isa qofatti ikhlaasaan Rabbitti deebi'ee yaa Allah jechuu danda'u hin salphatu. Rabbi waadaa galeeraaf. Inni inni nan salphisa jedhe isa isa dide, isa isatti koore. Inna alladhiina yastakbiruuna an ibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Addu'aa muraghabuun fiih. Du'aa'iin baay'ee kajeelamaadha. Waan bareechee diiniin keenya itti nu kajeelchise, akka isa kadhannu itti nu kakaaseedha. Fi kulli waqt, waqtiidhuma hunda Rabbiin kadhachuu. Waqtii qananii qabduus, gaafa rakkoo qabduus, gaafa dhuunfaadhaa yaaddoftus, gaafa mana keessaa yaaddoo qabdus, gaafa akka biyyaatti yaaddoftus, waqtii kamiinuu haa ta'u, halkanis haa ta'u, guyyaas haa ta'u, sagada keessas haa ta'u, salaataan alas haa ta'u, eessattuu ta'eeti. Bakkas bakka kamiinu jiraadhu. Yeroos yeroo kamiinu ka'eeti. Yaa Allah jechuu Rabbi jaallata. Yaa Allah. Nama isa kadhachuu kana waffaqamu nu haa taasisu. Fahuwa ibaada. Du'aa'iin ibaadaadha. Kaffaltii qaba ofumaa isaatiifu. Isuma kadhachuun mataa isaatti kophaatti kaffaltii qaba. Ibaadaa ta'e irratti kaffalama. Rabbiin kadhachuun tawhiida. Rabbi qofa kadhachuun iimaana. Rabbitti amanuu qaba gaa. Hin qaba Rabbi kun. Kennuu danda'a, dhowwachuu danda'a, ajjeesuu danda'a, isa harka waa jira jedhanii isatti himachuudha. Iimaaniidha. Isa kadhachuun, Rabbii kadhachuun tawhiida. Tawhiida qulqulluu mirkaneessuudha Rabbi qofa kadhachuun. Rabbii wajji waa biraa kadhachuun immoo shirkiidha. Aynu shirk. Ija shirkiiti. Matuma shirkiiti. Yoo Rabbii wajjiniin waa biraa kadhate, Rabbiin kadhataa asiin waa biraa yoo waammate, waman yad'u ma'a Allah ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fa innamaa hisaabuhu 'inda rabbih innahu laa yuflihul kaafiruun. Maal jedha Rabbiin? Namni Rabbii wajji gooftaa biraa abbade, waan biraa namni kadhate, ilaahii biraa, waa tokko waan ragaatti hin qabne, ragaan hin jiru. Waan Rabbii gaditti abbadamu irratti ragaan hin jiru. Waan kadhatamu irratti ragaan hin jiru. Eenyuunuu kadhadhu, qaama kamiinuu kadhadhu jedhee Rabbiin qaama tokkotti hin hirkisin. Malaayikaa ta'u, anbiyaa haa ta'u, eenyuunuu kadhadhu jedhee Rabbiin eeyyama hin kennin. Kan kadhatamu eenyuuni? Rabbi tokkicha kadhatamu. Kanaafuu tawhiida ta'e. Ibaadaa keessaa ibaadaa isa jabaa ta'e. Ibaadaa keessaa dhuka ta'e. Yaa Allah! Nama isa kadhatu Rabbi haa taasisu. Isinii galee? Ilaahii biraa namni kadhate kan ragaa tokko itti hin qabne, laa burhaana lahu bih, hisaabni namichaa, qorannoon namichaa Rabbii isaa biratti qophaa'eefii jira. Fa innamaa hisaabuhu inda rabbih jedhee maal jedhe? Innahu laa yuflihul kaafiruun, warri Rabbiin morme hin milkaa'u jedhe Rabbi. Warri waa biraa abbadu, warri waa biraa kadhatu, warri waa biraatti hirkatu hin milkaa'u. Waan barbaade hin argatu, waan sodaate jalaa najaa ba'uu hin danda'u. Idan Rabbi kadhachuun akka inni jabaate ilaaltanii, Rabbi kadhachuun itti nu kakaafamee jira, kajeelchifamnee jira, barbaachisaadha, Rabbiin kadhadhaa jedhamee jira. Waa biraa kadhachuun immoo eeggadhaa, shirkiidha, kufriidha, milkaa'uun hin jiru, salphachuudha nuun jedhamee immoo akeekkachiisni nutti himamee jira. Kanaafu Rabbiin kadhaatti deebi'anii dhugaatti Rabbii ofii kadhachuun barbaachisaadha. Addu'aa muhaqqiqun lil maxaalib, Rabbiin kadhachuun waan barbaadame in mirkaneessa. Yaa Allah! Waan barbaadame akka mirkanaa'u taasisa. Muhaqqiqun lil maxaalibi kullihaa al-khaassa wal aamma. Isa dhuunfaa keessanis isa biyyaas du'aa'iin in mirkaneessa. Namni dhugaatti gaafa Rabbitti deebi'ee Rabbiin kadhate hin mirkanaa'a, haajaan sun hin ba'a. Wal aamma addiiniyya wadduniyawiyya, dhimma diiniis dhimma adduniyaas dhimma kamiinuu. Fil hayaa wa ba'da al mamaat, isa amma jiruu duniyaa irrattis ba'da du'aatiis. Du'aa'iin waan inni kara akkana faaydaa qabuuf, shara'ahu Allaahu fil ibaadaati al-mafruudah, ibaadaadhuma giddeetaa waajiba salaataa keessatti karaa godhan. Bu'aan du'aa'ii danuu waan ta'eef salaatuma salaannu salaata waajibaa keessatti du'aa'iin karaa godhamee jira. Du'aa'iin kan karaa godhame kun wujuuban, eddee gariitti dirqama du'aa'ii kadhachuun jedhamee galfamee. Inni gariin immoo istihbaaban, sunnaa jaallatamaadha jedhamee keessa galee jira. Kun hunduu rahmatan min Rabbinaa subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin keenya rahmata nuu ooleeti. Nu qanansiise. Salaatuma keessattuu na kadhadhaa jechuun moo? Salaata keessatti bakki akka wujuubaatti kadhatamaa jiru maal fa'aadha? Salliin ala nabiin, Nabi Muhammad irratti rahmata buusuun, salawaatullah wa salaamuhu alayhi, waajiba tashahhudii keessa jira. Ifaadha miti? Allahumma salli ala Muhammad wa ala aali Muhammad. Inni deebi'ee du'aa'idha. Maaliif Rasuula Rabbiitii yeroo asii rahmata kadhannu sallallahu alayhi wa sallam, yeroo rahmata Rasuulatti buunu 10 immoo achii addeebi'a sallallahu alayhi bihaa ashra, salaata keessatti waajibeedha. Eddeen immoo du'aa'ii mustahab matluub, barbaachisaadha, kadhatamuu qaba jedhamu eessatti? Tashahudiidhuma akhiiraa isarratti salaamataadha ba'uudhaa deemanu irratti du'aa'ii waanuma haajaa keessanii filadhaatii waan barbaaddan kadhadhaa jedhe Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Akkuma kana sujuudiin bakka du'aa'iiti. Banaadha iddoo sanatti, faqaminun an yustajaaba lakum. Bayna sajdatayn iddoo du'aa'iiti. Attahiyyaatuun mataan isaa, Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuh, Assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi saalihiin, inni du'aa'iidha. Ofiif kadhachuu jira, garboota Rabbii saalihoota samii ardii keessa jiru hundaa du'aa'ii kadhachuu keessa jira. Isinii galee? Assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi saalihiin. Tashahudiin immoo rukniidha. Isa akhiiraa irratti fa'aa rukni. Hafnaan salaani baaxila ta'a isa jedhamu. Kana keessatti illee du'aa'iin karaa godhu. Salaata irrattis faatihaadhuma yeroo qaraanu, ammas faatihaadhuma yeroo qaraanu faatihaa keessa du'aa'ii jira. Eessaa kaasee? Ihdina siraaxa almustaqiim siraaxa alladhiina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Inni kun du'aa'iidha. Rabbi nu haa milkeessu. Mee akka du'aa'iin barbaachisaa ta'e ilaaltanii, iddeetti keessa dhabame hin qabu ibaadaa keessatti. Yoo hajjii keessa ilaaltan, yoo ibaadaata adda addaa ilaaltan du'aa'iidhaan wal qabataadha. Sooma ala dubbatu, waa'ee soomaa dubbatee ka'ee du'aa'iin yeddu lammaanumaan dhufe. Wa idhaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariib ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii la'allahum yarshuduun. Innis waa'ii khilaal waa'uma soomanaa, ahkaama soomanaa dubbata, yeddu lammaanii waa'iin du'aa'iif. Yoo garboonni kiyya waa'ii koo irraa si gaafatan, Rabbiin keenya dhihoo moo gadi qabnee itti himanna, fagoo moo itti iyyinaa jedhanii gaafii wayii gaafatan. Yoo gaafiin akkanaa sitti dhufe, an dhiyoodha jedhi itti himi, rakkoon qabu. Fa inni qariib. Du'aa'ii namaa na kadha na kadhate nan jawaabaaf. Ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aani. Du'aa'ii nama na kadhate yommuu inni na kadhate yaa Rabbi naan jedhe nan taqabbalaaf. Nan qeebala, rakkoo qabu. Waadaa galeera Rabbi. Akka taqabbalus waadaa gale. Isa duraa irratti, aayaa dura qaraan irrattis, waqaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Na kadhaa nan kenna jedhe. Asirrattis immoo nan jawwaba jedhe. Ujiibu da'wata daa' idhaa da'aan. Yennani na kadhate nan jawwaba jedhe. Eekkattanii akka du'aa'iin sadarkaan isaa jabaa ta'e, ulfaataa akka ta'e, qiimaa akka inni qabu hubadhaa ilaalaa. Kan biraa, Rabbiin kan keenya du'aa'ii warra dhiisan immoo warra isa kadhatanu faarseera. Fakkeenyaaf, warra isa kadhatanu faarseera. Na kadhatu jedhee, innahum kaanuu yusaari'uuna fil khayraat wa yad'uunanaa raghaban wa rahabaa wa kaanuu lanaa khaashi'iin. Jara anbiyaa dubbataa dhufee, saalihoota gaggaarii akka milkaahan dubbataa dhufe, waa'ee jara dubbataa dhufe, maaliifan kana godhe beektu? Jaratti nu kadhatu jedhe. Innahum kaanuu yusaari'uuna fil khayraat, waan khayraata ta'e hojjechuu keessatti tattaaffiidhaan hojjetu, taatiyoon qabanu, itti jabaatu, waan khayraata ta'e duuban jedhanu. Kan biraa immoo, wayad'uunanaa raghaban wa rahabaa, nu kajeelaa, nu sodaataa nu kadhatu. Du'aayi nu kadhatu. Akkamitti nu kadhatu? Rahmata keenya, tola keenya nurraa kajeelaa. Akkuma kana immoo nu qixaaxa jedhanii sodaataa jedha. Amma jara kanan faasila. Na kadhatuufan akkana godheedha. Warra du'aayi jawwabeef sana abbaa sana jalaa dubbatee jechuudha. Isa Yunus, isa akka Zakariya, isa akka Maryam, jara akka hundayyuu dubbataa dhufeeti, innahum kaanu yusaari'uuna fil khayraat. Zakariya, jara Zakariya, Yahya, jara dubbata, innahum kaanu yusaari'uuna fil khayraat wa yad'uunana raghaban wa rahaba. Jara kana faarsee miti, jara immoo du'aayi koore immoo akka inni waqasa ilaala, waqasaatti dhiyeeffameera. Rabbiin biraa komiin itti dhiyaate. Warra isa kadhachuu dhiise. Keessattii gaafa rakkoo, gaafa yaaddoo, gaafa dhibeen isa mudatu, warra Rabbiin hin kadhanne, warra harka Rabbiin jalan qabanne, maaliif na kadhachuu dhiisan jedha Rabbi. Kunoo dhaggeeffadhaa waan inni jedhe. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. ولقد أخذناهم، dhugaatti jara sana qabneerra Rabbiin. Warra badii hojjetan, macaasii hojjetan san qabnee jirra. Bilcazaab, azaabaan qabnee jirra. Azaabaan jara qabne, balaatti buusne, rakkoo irraan geenye. Yennanuu balaatti buusnu kana garuu rakkoon jara, famastakaanuu lirabbihim, Rabbii isaaniitiif gad hin jenne, of gad hin qabne, tadarru'an goone, yaa Allah jedhanii Rabbitti gadi laafanii, Rabbi nutu balleesse, Rabbi badii keenyaani nutti hin dallananii gahaa balaa kennu irraa dhaabee jedhanii nan kadhanne, tawaadu'an goone. Akkana jedhee jara sana komate. Akkuma kana aayaa tokko keessatti maal jedhe? Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fa'akhadnaahum. Dhugaatti ummatoota as dura darbanitti ergamoota erginee jirra. Ummatoota as dura darban hedduutti ergamoota erginee jirra. Ala ergamoota kana erguun hoo booda jarri ergamtoota kana sobsiisanii, faallaa jaraa dhaabbatanii rakkoo uumaniiti, fa'akhadnaahum bilba'saa, rakkoo adda addaatiin isaan qabne, rakkoodhaan isaan qabne, waddarraa, dhukkubaafaa, qaamaan miidhamuufaa, miidhaawwan adda addaa irraan gahuudhaan isaan mokkorre. Maaliif kana wana beektu? La'allahum yatadarra'uun, akka jarri gadi natti kufanii yaa Rabbi jedhanii na kadhatanuufan akkan hojjedhe. Akeekkadhaa gaa. Wanti inni jedhaaru kuni, la'allahum yatadarra'uun, akka tadarru'aa godhanii gadi kufanii yaa Rabbi jedhanii akka na kadhatanuufan. Garuu jarri kun kadhachuu dhaban. Innaan maal jedhe? Kun waqasaa jara ammas. Falawlaa idh jaa'ahum ba'sunaa tadarra'u. Ala rakkoon keenya isaanitti dhufee rakkoon isaanirra ga'u maaliif tadarru'a godhanii, gadi kufanii, gadi jedhanii, yaa Rabbi badii keenya tawbannee sitti deebinee irraa, maasiyaa keenya irraa tawbannee irraa nu araarami maaliif naan jechuu dhiisan? Maaliif? Falawlaa idh jaa'ahum ba'sunaa tadarra'u. Walaakin qasat quluubuhum, laakin qalbii jaraa gogdeedha. Yaa Rabbi, qalbii keenya jalaa hin gogse. Hin gogdeedha kan jara kana agartani. Rakkoodhaa jara mudateeru, balaadhaa jara irra jiru, yaaddoodhaa jara irra jiru warra kadhachuu didan. Qalbii jara gogde. Walaakin qasat quluubuhum. Wazayyana lahum shayxaanu maa kaanuu ya'maluun. Shayxaanni hojii jaraatti bareechee kuma barbaadan of gadhiisa jiraachuu kanayyi gammadanii sanumaan jiraataa jiru. Rakkoon jaraa kana. Qalbii jara gogeedha. Yaa Rabbi, qalbii keenya hin gogsin. Amma qalbii kan keenyaa kana ilaaluun barbaachisaadha. Wallaahi, namni rakkoo argaa, yaaddoo argaa, yaa Rabbi jechuu Rabbitti yaada'uu hin dandeenye, tarii qalbiin na gogee laata? Rakkoon koo maali kan jedhu of gaafachuu qaba. Rakkoon koo maali? Rakkoon isa bira jira. Dhibee argaara. Maaliif yaa Rabbi jechuun dadhabame laata? Tarii qalbii goge ta'a. Kanaafuu ummata Islaam, Rabbiin kadhaatti haa deebinu. Mee Rabbii keenya haa kajeellu. Haa kadhannu. Yennaa isaa kadhanna jennu kana immoo dawwamnee haa kadhannu. Al tokko qofa kadhatanii kadheera abboo. Hankoo badaa dhagaamaa hin jiru jedha nam tokko tokko kadhatee keeti. Isaa mee hankoo dhagaamaa hin jiru jedha. Kadhee kadheen dadhabee. Hariifateera. Du'aayi namaan taqabbalame dha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Maa lam ya'jal. Hamma hariifachuu dhiiseetti du'aayin isaan taqabbalame. Inni amma kadhachuu dhufu. Taqabbalamee waa'ii taqabbalamuu yaadda'uu dhiisee inni waa'ii kadhachuu qofa yaadda'uu. Akeekkadhaa haasaa kana. Kan nurraa eegamu waa'ii kadhachuu yaaddaa kadhadhaa. Waa'ii taqabbalamuu Rabbii dhiisaa. Haa jennaan dhugaatti kadhattanii jennaan duwwaan deebisu waadaadhani Rabbiin biraa. Kan Rabbii citee bu'aadha. Nu biraayyi akkaataan kadhaa keenya rakkoo godhannaan du'aayin keenya tura. Yookaan hin ariifanne, yookaan adaba balleessine, yookaan sharxii balleessine malee Rabbiin namaa dhaga'a. Kan biraa wannan isinii kaasu qissaa anbiyaa'otaa du'aayi kadhatanii na Rabbi du'aayi jalaa jawwabe muraasan isinii kaasa. Anbiyaa'onni alayhimu salaatu wassalaam gariin isaanii rakkoon adda addaa irra mudateera. Du'aayi kadhataniiru. Du'aayiin jarri kadhatan taqabbalamee, inni khayrii kadhate khayriin roobee barakaan roobeefi. Inni balaa kana narraa deebisii kadhates irraa deebi'ee Rabbi Qur'aana isaa keessatti dubbatee jira. Fakkeenyaaf waa'ee Ayyuub Rabbi maal jedha? Ayyuub hin mokkorame. Wa Ayyuub idh naadaa rabbahu, mee waa'ee Ayyuub dubbadhu namatti namni dhaga'u qissaa Ayyuub. Gaafa inni Rabbii isaatti lallabu, gaafa inni Rabbii isaatti eeyyu sana maal jedhee Rabbitti iyyate laata? Annii massaniya dur, yaa Rabbi, miidhaan na dhaqqabeera. Miidhaan narra gaheera, argaarta yaa gooftaa kiyya. Wa anta arhamur raahimiin. Ati immoo hunda caalaa kan rahmata godhu si'i. Kan akka keetii rahmata namaaf qabu hin jiru. Miidhaa narra gahe immoo argaarta. Haala ofii ibsachuudhaan, rakkoo ofii ibsachuudhaan, tawaadu of godhuudhaan rakkoodhuma isaa ibsatee Rabbitti himateeran. Jennaan Rabbiin du'aa isaa kana hin jawwabnee rakkoo isaan kaasneef. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Achumaan du'aa isaa sana jawwabnee miidhaa irra qaqqabe sana irraa kaasneef. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Rakkoo amma jiru kana waan beeknu waan hin beekne yaa Rabbi itti nurraa deebisi. Isa bu'ee jiru, isa bu'uu jiru yaa Rabbi salaamaa nu baasi. Rooba amma daangaadhaa darbee ulfaate kana yaa Rabbi nurraa caamsi. Yaa Rabbi, sa'aatii barbaannetti amma gaafa barbaannutti yaa Rabbi achi nuu kaa'i. Mee akkasitti Rabbii keessa qalbiidhaan itti deeffadhaa jira. Niyyaa guyyaa hadhaa tii kaasaati. Ergaa kana inni dhaggeessanu, yaa biyya koo, yaa uummata dhaggeeffataa jirtan. Fudhadhaa galaa, sirriitti mana mana keessanitti fudhadhaa galaa. Isa masjiidaatu taqabbalama, isa achi taqabbalama, manattis hin jira hin ta'a. Isin iddoo hojii keessanitti eessattuu fudhaa fudhaa galaa. Asittis kadhadhaa, manattis kadhadhaa. Mee yaa Rabbii dhuman dagatinaa isin. Rabbi nu haa milkeessu. Maal jedha Rabbiin? Qul man yunajjiikum min dhulumaatil barri wal bahr. Mee eenyuun najaa isin baasu jedhe. Dukkana barrii lafa barahaa keessa yeroo deemtanu lafti isinitti dukkanaa'ee garatti baatan wallaaltan. Akkuma kana yoo bahra keessatti galtan dukkana sana keessaa karaa kamiin baanaa ila jettan, eenyutu najaa achi keessaa isin baasa? Tad'uunahu tadarru'an wa khufiya. Haala keessanirraa Rabbii keessan kadhattu. Tadarru'a gootanii, dhokattanii, gadi qabdanii yaa Rabbii keenya jettanii Rabbitti watwaattanii kadhattu. Maal jedhaa kadhattu immoo? La'in anjaanaa min haadhihi lanakuunanna mina shaakiriin. Rabbumti kanarraa najaa nu baasnaan. Galata kee ni galchina jettanii watwaattanii kadhataa jirturtani. Yeroo isin akkas watwaattanii kadhattan sana kan najaa isin baasu sun eenyunni? Akkana jedhii gaafadhu. Kun maaliif jennaani jarrabamaadha jarumti isuma rakkoo gaafa dhaqanii rakkoo keessa galanu Rabbiin tokkicha kadhatu. Tad'uunahu jedha. Rabbiin qofa kadhatanii jennaan Rabbumti rakkoo keessaa najaa isaan baasa. Gaafa rakkoo sana waa biraayyuu Hubaliin biratti hin kadhatanu, Laatiin biratti hin kadhatanu, Uzzaan tuqanu maqaa jara. Maal jedhu jedhan beektani? Akhlis jedhu jedhan iddoo sanatti. Eddee kanatti wanni Rabbi nuu birmatu isa qofa waammannaan nuu birmata, tokkicha isaa waammanna jedhanii walitti himu. Akhlis akhlis jedhu du'aa'ii. Rabbi qofa kadhatu nu baasa jedhanii mo'attaman. Jennaan Rabbi keessaa baasa. Haaluma bahricha keessaa ba'an immoo shaarrakuu jammaru, waa biraatti galuu jammaru. Rabbi kufriirraa najaa nu haa baasu. Ammas du'aa'iin min barakati du'aa, barakaa du'aa'iin taqabbalamee jennaan argine keessaa dinqiin tokko du'aa'ii abbaa keenyaa Ibraahiim alayhi salaatu wassalaam. Du'aa'iin Ibraahiim kadhatan hamma ammaa barakaan isaa kunoo nu bira qaqqabe. Hamma ammaa maa inni dhaata. Maal jedhanii du'aa'ii kadhatan? Ergamaa ergiif biyyaa jedhanii du'aa'ii kadhatan. Rabbanaa wab'ath fiihim rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikma. Wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkiihim innaka antal aziizul hakiim. Du'aa'ii kana kadhatan isaan, Yee Rabbii kiyya! Ummata kana keessatti Rasuuluma jara irraa ta'e itti ergi, kan aayaa kee itti qara'ee, kitaaba isaan barsiisee, hikmaa isaan barsiisee, waan hin taane irraa jara qulqulleessee, amala gaarii irratti kan isaan ijaaru, yaa Rabbi ergamaa akkasii filadhuu ergiif jedhanii du'aa'ii kadhatan. Nabiyyi Muhammad booda ergamani salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Nabiyyiin ergaman suni nabiyyii aalama addunyaa Rabbi taasise. Jara Makkaa duwwaa miti. Jara Makkaa irra darbee ummata aalama addunyaa fayyade kunoo du'aa'ichi gaafa sana kadhatan. An du'aa'ii abbaa kiyyaati jedhanii gaafa Rasuulli himantu jira sallallahu alaihi wasallam. Ani du'aa'ii abbaan kiyya na kadhate. Yaa Rabbi ergamaa akkasii erge jedhee isin kadhate sana jedhanii himan Rasuulillee sallallahu alaihi wasallam. Nu bira ga'ee moo hin geenye har'a? Qur'aanni nu amma qara'aa jiru kun yu'allimuhumul kitaab wal hikma wa yuzakkiihim. Qur'aanni nu amma walitti himaaru, hadiisni nu amma walitti himaaru isa Rasuulli sun nuu fidanii dhufani. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Mee asara du'aa yoo gartanii akka inni barakaa godhatu. Warri harama dhaqxan immoo ilaaltaniittu isin keessaa namni harama dhaqe. Isa kaanis immoo geessi Rabbi isin haa agarsiisu. Isa dhaqe Rabbi deddeebisee haa agarsiisu. Harama yennaa dhaqxan biyyicha sanaa du'aa'iittu du'aa'iin haazaa jedhanii biyyicha ishaaraadhaan kadhatani. Yaa Rabbi biyyicha kanaa biyya nagaa godhe du'aa'ii kadhatani. Rizqii isaatti yaasi jedhanii du'aa'ii kadhatani. Du'aa'ii sana qabatamaa yennaa dhaqxanii achi dhaabattan inuma agartu. Ajaa'iba Rabbii. Lafa akka kana barakaa qabu takkaa jiraa? Lafa bishaan hin jirre, lafa dhakaa duwwa, lafa tabba dhakaa, iddeen asiif achi ilaaltanii magariisa wayii hin agarre, hadha waan inni fakkaatu biyya misoomaa addunyaa kana irraa akka kana bareedu, biyya hawataa, biyya barakaa rizqiin immoo itti yaa'u, aannan asheetii isaa amma barbaaddan keessa jiru, aannan akka waan amma elmamee dhufeetti kan jiru. Wanni rizqii ta'e firaafiree ta'e hundi yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay rizqan min ladunna. Du'aa'iin waan inni godhe agartanii. Du'aa'iin hamma ammaa dirasiitti ardichi sun ardii mubaarak ta'e hafee jira. Ammoo Rasuulli immoo du'aa'ii kadhataniiru. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Atharri du'aa'ii Rasuulli kadhatanii Madiinaaf du'aa'ii kadhatan isaan. Akkuma Ibraahim Makkaa kadhate Madiinaa du'aa'ii kadhatan. Madiinaan kadhannaan Madiinatti barakaan roobe. Du'aa'ii Rasuula Rabbi taqabbale sallallahu alayhi wa sallam. Isa duwwaadha afan du'aa'ii Rasuulaa injifannoo nasrii diinii akka nama taa ol qabanne diinii walitti himnu nasrii kana injifannoo kana kan arganne du'aa'ii Rasuulaatiin guyyaa gaafa Badrii birmannaa Rabbiitiin arganne. Yaa Rabbi ammallee nu nassari. Gaafa Badrii balaan itti naanna'ee sahaabaan akka akkitti keessaa ba'anu hin jiru kan jedhamee yaadda'ame. Birmachuu mee Rabbiin haa kadhannu jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii kadhaatti seenanii sahaabaan aamiin jedha du'aa'ii jabaa kadhatan Rasuulli. Jara kana fixxeennaan ardii kana irratti abbadamaan jirtu lamuu ardii irratti jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi jarattee kana fixnaan abbadamaan jirtu ansi gooya'eera jara kana na jalaa fixin. Sahaabota isaanii. Yaa Rabbi jara kana akka jedhan na jalaan dhumu. Jara kana fixxee naan abbadamaan jirtu namni si abbadu hin jiru lafa kana irra lamu. Du'aa'ii guyyoota akkanaa wayitiin guyyoota jabaadha Rabbumaan guyyaani. Abuu Bakriin wayyaa walitti qabee akkas irra buusaa ta'eedhaan gaabii isaanii. Hin gaha baay'ee guyyaataniittu hin gaha jedhe Rasuulaan sallallahu yakfiika munaashadatuka rabbaka. Tasa baay'ee Rabbiin guyyaataniittu hin gaha jedhe Rasuulaan salawaatullah salaamu alayhi. Achi booda nasriin dhufe jechuun malaayikaan dhufe, nasriin dhufe. Guyyaa gaafa sanaa jarri sun achii nassaramanii galuun hamma yoonaa seenaa nasrii dhandhamaa, seenaa isaa yaadataa, gammadaa, mooraalii ejjennoo guddaa qabna diinii keenyaaf. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kun athara du'aayiti yaa biyya. Kan biraa asarri du'aa'ii danuun isaa jira. Waa'ee roobaa irratti immoo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabaa waa lama arge rooba irratti. Fakkeenyaaf waa lama sahaabumti tokko gaaf tokko dhufee "Yaa Rasuulallah" jedhe. Isaanii khutbaarra jiran. "Caamsaan jabaate, horiin dhumte, gara lixnu wallaallee, Rabbi nuu kadhaa akka Rabbi nutti birmatu" jennaan achuma minbarii irra jiran du'aa'ii kadhatan. Rasuul sallallahu alaihi wasallam faana du'aa ilaala, waan du'aa'iin jijjiiru. Du'aa'iin majra taariikh deemsuma akkaataa taariikaa jijjiiraara, akkaataadhuma jireenya kana waan sirra jiru kana qayyaraara du'aa'iin beekaa. Achumaan du'aa kadhatanii roobni sila hin jirre, duumessi xiqqoo wayi achumaan walitti dhufuu jalqabde. Utuma laaluun fawwakafa masjidatti achumaan roobni gadhiifate. Torbee tokko fayyaa duumessa malee aduu agarre torbee tokko fayyaa. Gaafa torbee immoo dhufeedhan namichuma jechuutu jira amma dhufe. "Yaa Rasuulallah" jedhe, "amma immoo rooba biraa gara gorru wallaalleerraa" jedhe. "Dhume horiin" jedhe alan. Roobni sana ta'e akka Rabbi nurraa rooba kana kaasu nuu kadhaa jedhe. Ammoo achuma irratti minbarii irratti "Yaa Rabbi nurraa naannes, Allahumma hawaalaynaa walaa alaynaa" kadhatan. Achumaan qat jedhee dhaabbatee duumessi deeme, aduun bahe, ho'a keessa deemne galle ilaalan ammoo. Yaa Rabbi, yaa Allah, asarri du'aa kun Rabbi jira jechuu agarsiisa. Rabbichi kun jira, inuma gaafasii sanatu jira, kadhatamee taqabbala, hin kenna, balaas hin kaasa. Akkasitti itti amanaati, qalbii keessaniin, keessoo keessaniin Rabbitti deebi'aati. Yaa biyya koo, Rabbii keessan kadhadhaa. Du'aan keenya akka taqabbalamu immoo sharxii tokko lama qofan isin eegaa. Tokkoffaa, Rabbi tokkicha kadhachuu, ikhlaas. Lammaffaa, Rabbiin faarfatanii, Rasuula irratti rahmata buusanii sallallahu alaihi wasallam, tawbatanii, istighfaar bareechanii, tawbatanii, an balleesseera jedhanii, dogongoroo fi Rabbitti himanii ka'anii Rabbiin kadhachuutu barbaachisaadha. Ulaa ittiin du'aa itti galan isin eegalaa jira. Inni biraa, khayrii danda'an hojjetanii, sadaqaas godhataa, ibaadaa adda addaatiinis Rabbitti dhihaataa, haala akkasiitiin Rabbiin kadhachuun bareechee caala du'aa'ii namaatiif. Inni biraa, halaala nyaachuu, halaala uffachuu, haraamarraa fagaachuu. Namni haraama nyaatu, haraama dhugu, haraama uffatu du'aa'iin isaa hin taqabbalamu jechuun hadiisa Rasuulaa irratti dhufeera sallallahu alayhi wasallam. Haalotii kana fi kan kana fakkaatan sharxii isaanii eeggatanii Rabbii ofiitti sirriitti deebi'anii Rabbiin kadhachuun barbaachisaadha. Waqtii amma keessa jirru, sa'aatiin amma keessa jirru, sa'aatii du'aa'iin bareechee nama hunda barbaachisu keessa jirra. Akkasuma akkasii miti? Nu barbaachisaa bareechee. Yeroo kamuu nu barbaachisa du'aa'iin. Haala akkamittuu nu barbaachisa. Haalli immoo tasa roobni jabaachuu yookaan caamuu yookaan dhukkubni baay'achuu. Amma dhukkubnis baay'ate, mana yaalaa dhaqaa, achi dhaqaa, namni taraatti mana hikminnaa deema. Namni mana isaa keessa wobaadha kana kana jedhameen hin jiru, nama hunda keessa dhufee kan. Dhukkubni isin heddummaatu, yaaddoon biraas immoo kan namni beekus kan namni hin beekne dhufeetuma namatti gala. Kana irratti maaltu barbaachisa? Gaafa qananiis gaafa rakkoos Rabbiin hinuma kadhatama. Keessattuu immoo yoo amma qananii qabaanne, amma jalaa bareedduu yoo jiraanne iyyuu immoo, bareedduu jira yoo jenne iyyuu, alhamdulillah amma gaarii jira yoo jenne, gaafa gaarii jirtanu Rabbiin biratti beekama. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa ya'rifka fi shidda. Nabiyyi Muhammad akkana sallallahu alaihi wasallam. Gaafa qananii qabdu ati Rabbiin biratti beekami. Sagaleen kan kee adda hin citin. Yerooma hundaa yaa Rabbi jechuu danda'i. Yerooma hunda istighfaar, yerooma hunda yaa Allah jechuu danda'i. Gaafa ati rakkoo keessa galte ya'arifka fi shidda, gaafa rakkoo keessa galte Rabbiin kan kee si beeka, rakkoo sana keessaa si baasa. Rabbi rakkoo kana nurraa haa kaasu. Rooba hammaate kana yaa Rabbi ati ol nuu kaa'i. Yaa Rabbi giidoo kan keetiin rooba kana nurraa caamsi. Rakkoo beeku, rakkoo hin beekne, isa dhageenye, isa hin dhageenye. Kan gaaraa gadi bu'u, kan lafaa ol ba'u, kan lafarraa namatti qilleensa'u, yaa Rabbi itti nurraa deebisi. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.